Akkam jirtu dhaggeeffattoonni chaanalii keenya kanaaf hundi keessan bakka jirtanitti nageenyi keenya isin akka qabu jechaa immoo mata duree istrookii kan jennu dhibee baay'ee balaafamaa fi akkasuma hawaasa addunyaa kanarra jiran hundumaa miidhuudhaan dhibee sadarkaa isaa eeggate kan ta'e istrookii kan jennu kana dhiigni sammuu keessatti dhiigu yookaan immoo maal istrookii gaafa jedhamu bal'inaan beekamaadha maqaan dhibee kanaati. Dhibee kanarraa har'a bal'inaan kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Mata duree barnoota keenya har'aa keessatti istrookii jechuun maal jechuudha? Mallattoon isaa akkamii? Sababni ittiin istirookiin kun namatti dhufu maali? Akkamittiin immoo istirookii ta'uusaa adda baasna? Akkasuma immoo yaalli istirookii kana akkamii kan jedhu hundumaa bifa gad fageenyaan afaan Oromootiin babal'isnee kan waliin ilaallu ta'a. Stroke is a cerebrovascular accident yoo jenne hiikasaa guutuu ta'uu danda'a. Cerebrovascular accident. Dhibeen strookii jennu kun cerebro jechuun cerebro jechuun mataa wajjin kan wal qabatudha sammuu jechuudha. Cerebrovascular iddoonni dhiigaa cerebramii keessa yookaan cereblemii kan jennu bireenii keessatti argamanii accident yoo balaan isaan mudateera ta'e yookaan ammoo ciccitaniiru yookaan ammoo achi keessatti iddoota dhiigaa sanarra balaan ga'eera yoo ta'e istrookii jechuu ni dandeenya karaa biraa. Cerebrovascular accident veeziloonni yookaan hiddoonni dhiigaa sammuu keessa jiran balaaf yoo kan saaxilaman ta'e istrookii jennee gabaabsuu dandeenya jechuudha. Definition isaarraa yookaan stroke is a sudden interruption of blood supply to the brain resulting in the loss of brain function. It is a medical emergency that requires immediate treatment. Stroke is a sudden interruption. Ammuma ammatti akka tasaa sudden interruption dha. Jeequmsi wayii yoo kan mudatu ta'e isa blood supply to the brain. Hiddoota dhiigaa yookaan dhiiga supply to the brain gara sammuutti geejjibaman dhiigonni gara sammuutti geejjibaman interruption yookaan jeequmsi wayii yoo isa mudateera ta'e in the resulting of loss of brain function sababa brainiin keenya hojii ala taachuuf sababa brainiin hojii ala taateef dhiigonni gara sammuutti deeman yoo rakkoo wayiitiif saaxilamanii istrookii jechuu dandeenya. Gabaabsineetis medical emergency dha. Dhibeen kun baay'ee emergency dha. Yeroo sanatti yaala isaan argatu taanaan namni tokko du'aaf saaxilamuu danda'a waan ta'eef medical emergency dha dhibeen kun. Amma ammatti yaala barbaada jechuudha. That require immediate treatment. Yeroo sanatti yaalli nama kanaaf saffisaan godhamuufii qaba. Blood supply gara sammuutti deemu adda citeera yoo ta'e baay'ee balaafamaadha. Sammuun keenya hojii ala taati. Sana booda namni kun gara du'aatti deemuu danda'a waan ta'eef baay'ee eeggannoo gaafata. Medically emergency dha jechuudha. Dhibeen kun iddoonni dhiigonni gara sammuutti geejjibaman rakkoo wayii isaan mudate istrookii jechuu dandeenya jechuudha. Karaatti akkamitti akka mudatuu fi karaa kamiin akka mudatu immoo waliin kan ilaallu ta'a. Stroke is one of the leading cause of death and disability worldwide. It occurs when brain cells do not receive enough oxygen and nutrients. Strookii kan jennu kan leading cause of death sababa du'aatii addunyaa guutuuti. Addunyaa guutuu irratti dhibee baay'inaan mudatu keessaa sababa ajjechaa namaa duuba kan jiru baay'eensaa akka worldwide akka addunyaatti strookiin kun baay'ee beekamaadha. Kan inni argamu when brain cell yeroo itti seelonni bireenii keessatti argaman seelonni sammuu keessatti argaman do not receive gaafa isaan fudhachuu dhiisan enough oxygen and nutrient. Oxygenii gahaa ta'ee fi nutrient akkasuma nyaata gahaa yoo fudhachuu dhaabanii strookiin kun mudachuu danda'a jechuudha. Oxygenii fi nutrientii dhiigadha kan geejjibu. Maaliif nutrientiin gulukoosii fi oxygenii baaddateeti dhiigni tokko kan inni sarkuleet godhu. Sammuunis sammuun keenya uumamumaan bileeddis ta'e oxygenii ta'e nutrientii yookaan gulukoosii kan jennu kana stoor gochuu hin danda'u waan ta'eef yeroo hundumaa geejjibni gara sammuutti sarkuleet gochuu qaba. Iddoota dhiigaatiin baadhatamanii gulukoosii fi oxygeeniinis utuu addan cinne gara sammuutti deemuu qabu. Daqiiqaa tokkoof adda citee taanaan rakkoo mudachuu danda'a. Strookiin kun mudachuu danda'a waan ta'eef oxygenii fi gulukoosii yeroo hundumaa sammuu keenya dhaabbataa tajaajilti. Qaamonni gara biraa orgaanonni jiran stoor godhachuu danda'u isaan kuufatanii
suutaan achi bakka sanaa kaasanii fayyadamuu danda'u. Garuu sammuun keenya akka sanaatti istooriin godhatu yeroo hundumaa geejjiba walitti fufaa ta'e barbaada waan ta'eef oksijiinii gahaa fi niwutirentii gahaa ta'e gara sammuutti deemuu yoo dhaabe bireen seeliin ni du'a. Sana booda istirookii kanaaf namni kun saaxilameera jechuu ni dandeenya jechuudha. Bireen anaatoomii yoo ilaalle anaatoomii sammuu namaa kana bakka afur yookaan akkas qoonnee gaafa ilaallu loobiidhaan gaafa qoonnu firoontaal loob kan jennu gara fuulduraatti sammuu keenya gara fuulduraatti kan argamtu firoontaal boon jechuu ni dandeenya. Gara fuulduraa kanatti mataa kana gara fuulduraatti kan argamtu firoontaal booniidha. Paareetaal booniin ammoo ishee keelloo kana gara gidduutti kan argamtu paareetaal boon jennaani. Teemporaal boon kan jennu immoo karaa cinaatti kan argamtu gurra gubbaatti kan argamtu kuni teemporaal boonii yookaan loobii jechuu ni dandeenya. Gara dudduubaatti kan argamtu immoo oosipitaal loobii jennee bakka afuritti qoonneeti kan ilaallu. Isaan hundi isaanii egaa hojii mataa isaaniitii wajjin loobiitti sammuu kana qoodanii kan ilaalanii jechuudha. Mataa bakka afran kanatti qoodnee ilaaluu dandeenya. Ispaayinaal koordii kan jennu egaa lafee dugdaa kan jennu kun kiraaniyaal narvii fi ispaayinaal narvii kan jennu. Ispaayinaal koordiin kun achirraa kaatee gara dugda duubaan kan gad buutu ispaayinaal koordii. Serebreemiin ammoo hospitaal loobii kana keessatti kan argamtu serebreem kan jennu kun jirti jechuudha. Anatomy of the brain haala kanaan qoqqoonnee mataa namaa ilaaluu ni dandeenya. Inni biraan immoo the brain requires continuous supply of oxygen rich blood. Any blockage or rupture blood vessel can cause brain damage within a minute jedhadha. Brain requires sammuu keenya ni barbaaddi continuous supply of oxygen rich blood. Yeroo hundumaa walitti fufaa kan ta'e continuously supply kan geejjiba oxygen rich blood dhiigni oxygenidhaan badhaadhee kan yeroo dhaabbataa ta'e continuously supply gochuu qaba sammuu keenya. Any blockagein kamiyyuu danqamni kamiyyuu or rupture yookaan ammoo caccabuu iddoota dhiigaa kan jennu rupture wayii of blood vessel yoo mudateera ta'e kan cause brain damage. Inni sun brainiin keenya akka damage ta'e hojii ala ta'uu godha. Within minute daqiiqaa keessatti daqiiqaa tokkoof geejjibni gara sammuutti godhu niwutirentii fi akkasuma oksijiinii baadhatee dhiigni gara sammuutti sarkuleet godhu geejjibni kun addaan citeera yookaan blocked ta'eera taanaan sammuu keenya daqiiqaa tokko keessatti hojii ala ta'uu dandeessi. Kanaaf istirookii jechuu ni dandeenya jechuudha. Koozii kana gosoota mataa isaatii kan qabu gosa lama kan qabu types of stroke kan jennu hemorrhagic stroke and ischemic stroke jennee bakka lamatti qoonnee ilaaluu ni dandeenya. Sababoota isaanirra dhaabanneeti egaa kan typesiitti qoonnu ischemic stroke and hemorrhagic stroke jennee bakka gurguddaa lamatti qoonnee types of stroke yookaan gosoota stroke ilaaluu dandeenya. Inni ischemic stroke kan jennu kun most commonidha. Baay'ee common kan ta'ee fi yeroo hundumaa irra deddeebiin kan mudatu ischemic stroke kanadha. Sababni isaa immoo by blockage of blood vessel. Iddoonni dhiigaa blockage sababa ta'aniif kan mudatudha inni kun. Iddoota dhiigaatu karaatti danqamni wayii isaan mudata. Karaatti danqama wayiitu jira taanaan iddoonni dhiigaa darbanii gara sammuutti ga'an yoo hir'ataniiru yoo ta'e yookaan ammoo cimama ga'uu yoo dhaabanii istirookii ischemic jedhamutu nama sana mudate jechuu ni dandeenya. Inni kunis account for about 85% of stroke. Stroke mudatan keessaa 85% fi isaa ol kan mudatu sababa ischemic stroke kanadha jechuudha. Gosoota lamaan keessaa inni kun baay'ee commonidha jechuudha. Types of stroke keessaa ischemic strokein blockageidha. Iddoonni dhiigaa karaan isaanii yoo danqame dhiigni gara sammuutti sarkuleet godhu yoo hin jiru ta'e ischemic stroke jechuu ni dandeenya jechuudha. Koozota isaa sababoonni ittiin ischemic stroke mudatan tokko blood clot jechuu dandeenya. Thrombus kan jennu kantarri wayii dhiigni wayii yoo kantareera hidda dhiigaa keessatti kantaree dhiiga isa duubaan dhufu dabarsuu yoo dhoowwe thrombusii wayii yoo mudate kantarri wayii yoo mudate ischemic strokeidhaaf sababa ta'uu danda'a. Embolesiinis akkasuma hidda dhiigaa keessatti qilleensi wayii mudate gidduutti ispeesii wayii mudate dhiigni akkatti darbu yoo dhabe embolisii wayii yoo mudates ischemic stroke dhufuu danda'a. Akkasuma atherosclerosis kan jennu faatii yookaan ammoo lipidii kan jennu iddoota dhiigaa keessatti mudata yoo bakka tokkotti kuufamanii dhiigni atherosclerosis sana bira darbee sammuu geejjibu yoo qannase atherosclerosisiin kunis sababa ta'uu danda'a
danqamu blookeejii iddoota dhiigaa keessatti yoo uumanii sababoonni sadan kun iskemiik strookiin nama tokko mudachuu danda'a jechuudha. Sababoota kanarra dhaabannee dhiigaa blookeejiidha jechuudha iskemiik strookiin. Inni lammaffaan heemooreejik strook kan jennu heemooreejik jechuun dhiiguu jechuudha karaa biraatiin. Heemooreej jechuun dhiiguu jechuudha. Heemooreejik strook kan jennu gosti lammaffaan kun ammoo caused by rupture of blood vessel. Sababa hiddi dhiigaa raapchar ta'eef cicciteef yookaan raapchar ta'uun ciccitu jechuudha. Sababa hiddi dhiigaa cicciteef blood vesseliin sana booda bleedingiitu mudata occurs inside the brain sammuu keessatti dhiiguutu mudata. Inni kuni heemooreejik strookii jechuu ni dandeenya. Strookii gosa lammaffaa kan jennu kuni iddoota dhiigaa sammuu keessa jiranitu ciccita. Sana booda bakka ciccite sanaan dhiigonni gara sammuutti dhiigu seelota hidda dhiigaatiin ala jiranitti gaafa dhiigu sammuu keessatti dhiigni dhiige taanaan strookii yookaan heemooreejik strook gosa jennu kanatu mudata jechuudha. Sababoonni heemooreejik strookii kuni gosa sadan tokko ilaaluu dandeenya. Hypertension dhiibbaa dhiigaa kan jennu iddoonni hidda dhiigaa keessatti dhiigni humnaa ol utuu wal dhiibu iddoota dhiigaa kukkutee ba'uu danda'a. Brain aneurysmiinis yoo mudate akkasuma tiraawumaan balaan wayii yoo mudates heemooreejik strook kan jennu kun mudachuu danda'a. Sababoota sadan kanadha jechuudha kan heemooreejik strookii fidanii. Risk factor namoota saaxilamoo dhibee kanaaf baay'ee saaxilamoo jedhamanii non modifiable fi modifiable faktaroota qoqqoonneeti yeroo hundumaa kan ilaallu. Non modifiable jechuun wantoota nuti duuba deebisnee wanta sanarraa of eeggachuu hin dandeenye jechuudha. Wanta uumamumaan jiru duuba deebisuun kan hin danda'amne. Modifiable nama wanta fooyyessuu dandeenyu jechuudha. Waan sababoota sana increase age umriin deemuun sababa namni tokko umriin deemeef strookiin isa mudachuu danda'a. Duuba deeffamuu hin danda'amu. Family history akkasuma maatii keessa jira yoo ta'e dhibeen kuni gara maatii dhaloota sattaanitti darbuunsaa daraansaa baay'ee bal'aadha. Akkasuma meel jendarii dhiira irratti yeroo baay'ee kan mudatu saalaan yoo ilaalle jendarii irratti dhiira irratti kan baay'atu. Wantoonni sadan kun wanta duuba deeffamuu hin dandeenye nama modifiabiliidha. Modifiable kan ta'an immoo sababa risk factorii warri ta'anii hypertension namootni dhiibbaa dhiigaa qabanii dhibee strookii kanaaf baay'ee saaxilamoodha. Garuu dhukkuba hypertension kan jennu dhiibbaa dhiigaan kuni to'atamuu dandeessi. Diiyaabeetis malaayitas dhukkuba sukkaaraa kan jennus namoonni dhukkuba sukkaaraa qaban strookii kanaaf baay'ee saaxilamoodha. Smoking akkasuma warri sigaaraa aarsan. Obesitii furdina garmalee warri saaxilamanis alkoolii yuuzii warri alkoolii fayyadamanii haay kolesteroolii dhiiga keessaa hidda dhiigaa isaanii keessatti kolesterooliin nama baay'atus faatan lipiid kan jennu coomma kan jennu kun kolesterooliin kun yoo baay'ates namni kun baay'ee riiskii faaktarii keessa jira. Warroonni kun jechuudha. Warri kun warra to'atamanii duuba deeffamuu danda'amanidha jechuudha. Sign and symptom mallattoolee namni tokko erga strookiif saaxilame agarsiisu. Faastii kan jennu kuni face dropping fuulli isaa gara tokkotti dabee hafuu kan jennu. Paralyzii wayii mudachuu jechuudha. Armis weakness harki isaan dadhabaa. Armiin isaa weakness dadhabaa. Speech difficulty akkasuma haasawuu hin danda'u arrabni isaas. Narboonni hundumtuu hojii ala ta'u time to call emergency service yeroo itti emergency service waamamudha. Other symptoms mallattooleen gara biraa immoo sudden headache lafumaa ka'ee mataa dhukkubbii hamaa ta'e yoo nama sana mudate akkasuma loss of vision ijaan ilaaluu gaafa dadhabu. Narboonni hundumtuu hojii ala ta'u waan ta'eef sammuunis feedbackiin deebisu. Sana booda narviin jiru hundumtuu hojii ala yoo ta'e immoo loss of visioniinis namni sun hin argu. Narviin optic nervii kan jennus miidhamte waan ta'eef namni kun loss of visioniifis mudachuu danda'a. Jajaamina biizineesii akkasuma jaanjessa difficult walking deemuu hin danda'u itti ulfaata. Loss of baalaansii isaas eeggachuu hin danda'u gamaa gamanatti kufuu ta'e. Confusion akkasuma immoo confused ta'a yoo ta'e warri kun mallattoolee strookii jechuu ni dandeenya warra kana. Paatoofiiziyooloojii akkamittiin ammoo strookiin kun mudataa jennee yoo ilaalle gabaabsine blocked yookaan rupture blood vessel. Blood vesseliin iddoonni dhiigaa sammuu keessa jiran yoo blocked ta'anii karatti danqaman kuni iskemiik strookii jala jira. Rupture yoo ta'an ammas yoo ciccitan iddoonni dhiigaa sammuu keessa jiran yoo ciccitanii dhiigni sammuu keessatti yoo dhiige maal ta'a kunis ruptureediin heemooreejik strookii jala jira. Gosoota lamman strookii kan ilaalle iskemikii fi heemooreejikii jenne. Iskemik kan jennu blookeejiin sababa hiddi dhiigaa keessatti danqaa wayii mudateef yoo ta'e iskemikiidha. Yoo hidda dhiigaa
ciccite ta'ee immoo sammuu keessatti dhiigni yoo dhiige raapchariin hemorrhagic jennee kan qoqqoodne sababa blocked yookaan raapcharii sana lammanuu haa ta'u blood vessel yoo mudate sana booda reduced blood flow to brain dhiigni gara sammuutti follow godhu yoo reduced ta'ee gad bu'e brain cell deessa seelonni sammuu keessa jiran hunduu neurologically deficit dhufa. Neuron yookaan nervii siistamiin sammuu keessa jiran hundi isaanii hojii ala ta'u sana booda stroke nama kana qabateera jechuu ni dandeenya. Directly diagnosis investigationiinis gargar baasuu dandeenya. Diagnostikiidhaan laaboraatoorii garagaraa fayyadamne akkasuma CT scaanii kan jennu computer tomography scan kan jennu sammuu keessa ilaaluudha. Identify types of stroke. Gosa stroke sanayyuu ilaallee adda baasuu dandeenya. Blockage mudate moo iddoota dhiigaatu rupture ta'e kan jennu types of stroke gosa lamman sana ischemic fi hemorrhagic jira waan ta'eef gosa isaaniiyyuu adda baasuuf CT scaanii fayyadamna. MRI magnetic resonance image kan jennu kanaan brain assessment seelotaa fi akkasuma brainii keessa jiran assess gochuudhaaf MRI fayyadamna. Blood glucose qaama keessa jirus ilaallee rule out hypoglycemia adda baasuudhaaf blood glucose nama sanaas ilaaluu dandeenya. ECG electrocardiography kan jennu onnee nama sana cardiac detect goonee onneen nama kanaa sirriitti hojjechaa jira moo hin jirus jennee adda baasuu ni dandeenya. Lipid profile akkasuma lipidii nama sana keessa jiru. Sababni inni ijoon atherosclerosis kan jennu yoo akka sasaa lipidii yookaan faattiin iddoota dhiigaa keessatti walitti qabamanii akka dhiigni gara sammuutti hin deemne yoo godhanis stroke mudachuu danda'a waan ta'eef lipidii nama sana keessa jirus adda baasuu dandeenya risk factory waan ta'eef jechuudha. Manage akkamitti nama erga dhibee kana adda baasni manage goonaa yoo jenne jalqaba emergency managementidha. Emergencyidha namni kun baay'ee du'aaf saaxilamaadha waan ta'eef emergency manage gaafa goonu ABC assessment goona. Airway isaa sirna argansuusaa airway isaa ilaalla. Breathing akkasuma sirna argansuusaa ujummoo qilleensaa airway isaa ni ilaalla. Breathing sirna argansuusaa ni ilaalla. Circulation akkasuma iddoota dhiigaa fi akkasuma onnee nama kanaas daddafnee wantoota sadan kana emergency manage goona. Sana booda immediate action yeroo sanatti oxygen administration nama kanarratti oxygen kaa'uu qabna. Daddafnee yeroo sanatti oxygen nama kanaaf qaxxaluu qabna. Maaliif stroke jechuun oxygen fi glukoosiitu gara sammuu deemuu dhaabe waan ta'eef daddafnee oxygen nama kanaaf laachuu qabna. Vital sign monitoring vital signoota warra jennu hunda isaanii monitor gochuudha. IV access goonee qaxxaluu fi qabna glukoosii laachuu fi qabna waan ta'eef wantoota sadan kun immediate actionidha. Medical treatment qorichaan gaafa yaallu immoo ischemic stroke yoo ta'e erga gosa stroke sana adda baasnee booda ischemictu mudate yoo ta'e hidda dhiigaa keessatti blockage wayii mudachuu jechuudha. Thrombolytic therapy thrombosis yookaan wanta hidda dhiigaa keessatti mudate sana thrombosis sana thrombolytic therapy kan jennu qorichoonni thrombosis sana bakka sanaa kaasan caccabsanii iddoota dhiigaa keessaa kaasan san thrombolytic therapy qorichoonni jedhaman jiru. If eligible nama sanaaf hin ta'a yoo ta'e qoricha sana laachuu fi qabna. Antiplatelet drug plateletiinis dhiigni kan taru jechuudha hidda dhiigaa keessatti. Antiplateletii yoo laanneef plateletii kan taru hidda dhiigaa keessatti mudate sana plateletii sana kaasuu dandeessi. Antiplatelet drug warri jennus jiru. Isaaniinis laachuu fi qabna. Hemorrhagic stroke yoo ta'e immoo blood pressure controlidha. Dhiibbaan dhiigaa isaa baay'ee ol ka'aadha yoo ta'e isa to'achuu qabna. Surgical intervention if necessary yoo barbaachisa ta'e surgical illee galee karaa opereeshiniitiin surgical nama sana yaaluu qabna. Iddoota dhiigaa sana suphuu qabna. Kanaaf haala kanaan stroke to'achuu ni dandeenya. Tajaajilli dabalataa nama kanaaf taasifamu monitor level of consciousness of brains ammanni of beekumsa isaa consciousness isaa to'achuu fi qabna. Motor function sirna qaama isaa motorii isaa sosochii narvoota hundumaa assess gochuu qabna. Monitor vital signs isaas amma ilaaluu fi qabna. Patientii kana positionii sirrii ta'e amma haala ciisinsa isaa gamaa gamanatti sirreessuu fi qabna positionii isaa. Prevent aspiration akka namni kun aspiration yookaan hin fi'amneef haala ciisinsa isaa yeroo hundumaa bifa sirrii ta'een kaa'uu qabna. Assist with mobility sosochii isaas to'achuu ni qabna.
Emotionally illee miirri nama kanaa baay'ee miidhama waan ta'eef emotionii nama sanaas eeggachuu fi qabna gargaaruu ni qabna dhibeen kun. Namni kun akka waan miira abdii kutannaa keessa yoo galeera ta'es jajjabeessuu ni qabna. Faamilii memberii yoo ta'e immoo barsiisuu qabna maatii isaanii. Inni ijoon komplikeeshinii dhibee kana duubaan dhufudha egaa baay'ee cimaa kan ta'e paralaayisiisiin kan jennu baay'ee koomaniidha. Qaamni hojii ala ta'u jechuudha. Qaamni gara tokkoon hojii ala ta'a. Kanaaf paralaayisiisii mudachuu ni danda'a. Difficulty speaking dubbachuu hin danda'u. Swallowing problem liqimsuu irrattis narboonni hundi hojii ala ta'aniiru waan ta'eef nimooniyaanis mudachuu danda'a. Sababa aspaayireeshinii narboonni qaama keessaa akkasuma immoo rifileksii kan jennu akka namni tokko hin fe'amneef narboonni hojjetan jiru waan ta'eef nimooniyaa aspaayireeshinii fi namni kun bishaan hin dhuga jedhee fe'amuu danda'a. Sababa sanaaf nimooniyaanis mudachuu danda'a. Dipireeshinii yaaddoo cinqii duutis komplikeeshinii mudachuu danda'udha. Rehabiliteeshinii irraa fayyisuu fiizikaalii speech therapy occupation therapy kan jennu gosoota garaagaraa jira. Rehabiliteeshinii bakka duraatti deebisuu kan jennu kuni fiizikaal therapy'n muuvimentii isaa sosochii qaama isaa bakka itti deebisuudha. Strength masiloonni lallaafan sana strength isaa jabeessuudha. Speech namni sun dura difficult of speaking mudata waan ta'eef communication isaa akka bakka itti deebi'uuf yaaluu qabna. Occupation therapy haala hojii isaas daily activity isaa to'achuu fi qabna. Prevention akka dhibeen kun namatti hin dhufne dursinee prevent gochuudhaaf blood pressure dhiibbaa dhiigaa namni tokko to'atachuu qaba. Smoking jira yoo ta'e aaraarsuu sigaaraa aarsuu kana dhaabuu qaba. Regular exercise yeroo hundumaa dhaabbataa kan ta'e sochii qaamaa gochuu healthy diet nyaatota fayya qabeessa ta'an akkasuma control diabetes dhukkuba sukkaaraa to'achuun reduce alcohol intake alkoolii gara keessatti fudhachuu dhiisuudha. Warri kun warra dursinee dhibeen kun akka nama hin qabanneef ofirraa ittisuu ni dandeenyudha. Important exam pointii kan jennu stroke jechuun maal jechuudha? Stroke jechuun sudden interruption of blood supply to the brain. Iddoonni dhiigaa gara sammuutti tajaajila laatan yookaan geejjiban suddenly interrupt yoo ta'an yoo jeeqaman stroke jenna. Most common typein irra deddeebiidhaan dhibeen mudatu dhibee stroke kana keessa gosa ischemic kan jennutu baay'ee mudata. Major risk factor namni irra baay'ee riskii dhibee kanaaf saaxilamuudha warri jennu warra hypertension yookaan dhiibbaa dhiigaa qaban dhibee kanaaf baay'ee saaxilamuudha. Fastii kan jennu kun used for early recognition dhibee sana adda baasuudhaaf fastii kan jennu kana fayyadamuu ni dandeenya. Akkasuma immoo CT scan is the first line investigation. CT scanidhaanis sammuu nama sanaa ilaallee dhibee kana adda baasuu ni dandeenya. Kana kan fakkaatu barnoonni stroke irratti isiniif qabannee dhiyaannee barnoota biraatiin ammoo walitti deebinee nutti nagaan turaan ergaa keenyadha. Viidiyoon keenya isinitti tole immoo comment like akkasuma subscribe gochuun maatii chaanelii keenya ta'an ergaa keenya kan xumuraati galatama.